Tiyya nuti maatii tokko guutuu keessaa suma tokkichaan na hafe. An ammaan booda jiraachuu hin barbaadu. Obse harmee, harmee, akkasii miti harmee, na dhiistee eessa deemta? Waadaa naa seeni, ani si dhabee jiraachuu hin barbaadu harmee. Si malee jiruun naan taatu harmee, dhiistee nan deemu. Suma tokkichaan na hafe eessatti si dhiisee deema? Ni guyyaan jijjiiramutti dhufaa dabraan numarratti wal jijjiirani dhaala isaanii hin taane numa Oromoon gabrummaa akka hamaan nurra jabeeffatani. Yaa bada ana akka ilmaan lukkuu ilmaan kiyoo takka takka na jalaa guuranii fixan. Ah. Yaa bada ana akka ilmaan lukkuu isaan tokko tokko jalaa guurutti ilmaan koo takka takka na jalaa guuranii fixan. Ah. Yaa ilmaan Oromoo eessuma jirtan? Yaa ilmaan Oromoo eessuma jirtan? Yaa haadha Oromoo, haadha dhiiraa, maaltu isin cinqe? Laaftuun nama hin boochistu. Imimmaan isin ijjigu natti hima. Maaliif akkanatti isin boochistu? Osoo hin jiru akkaan hin jirre dhalee akkaan hin dhalini kunoo hafe kophaa kiyya. Ayyoo, naaf hin galle mee naa ibsa. Abbaa mana kiyyaa jiraa manaa fuudhanii ulee naa gibeessanii reefka mana naa galchan. Haadha dhiiraa, maqaa ijoollee keetii natti himi. Ijoolleeti maqaa ijoolleeti yaa maaltu goota? Lakki ayyoo, bakka ijoolleen teettii hidhamtee hin gaafadha. Akka hin beektu keessaan jiran. Lakki warra OMN ittiin gaafadha. Onnee minsa warra namaa rifanne irraayi. Lakki akkasii mi'aayyoo. OMN jechuun miidiyaa beektoota ilmaan Oromoo ittiin dhaabbate. Akkasumas cunqursaa kan saaxiludha. Keessaafuu ilmaan Oromoo kan hidhaa jiranii fi kan ajjeefaman akkasumatti kan dukkana keessa jiranii fi kan bineensaan nyaachifaman hordofuudhaan kan gabaasudha. Inni ammoo osoo kun jiruu maalatti isaan dhufa? Ayyo, daqiiqaa 20 qofa naa obsi. Ammaan isinitti hima. Ayyo, ammaaf kan jiru caalaa qofa. Inninis mana hidhaa qaallittitti argama. Ay duuba kaana ijoolleen lameenoo. Ijoolleen lameenoo. Ijoolleen lameenoo. Abshir, abshir, sobraa. Ijoolleen lameenoo. Akkasii mi'aayyooti. Obboleessoo maali maal taatee si fidan maali? Badii tokkollee ofirratti quban qabu. Ayee. Halkanumaan balbala cabsaniitumaan mana keessaa na fuudhanii haadha kiyyallee dhahaniitumaan as na fidan. Ayee. 15 tartee torbaan tarte moo 15 tartee akka namni cabsanii obboleeyyan kiyya lamaan fuudhanii deeman. Bakka isaan geessan hin beeku. Hay obboleeyyan keetii si fakkaatan akkana ogumaa hundaanuu addan gorre kalee galgala si nurraa na biraa fuudhanii bitanii. Deebadee obboleeyyan eessa geessan laata? Asit deebi'anii isaanii hin beekne waan godhan kalee galgala bayanii jiru haasanii jiran qabanii as keessaa. Ee Rabbi harme matoo akkam godhan laata? Akkanuma mana golgoleessan. Maal maal barbaaddan? Afaan Kolikan. Maal barbaaddan? Deemtee miidiyaa Oromoo nu gabaabsee dhiyaas. Maal Hayda bareedaa. maaltu sinaafe maaltu sinaafe? Iccitii kana lafa lafa jedhu. Maalirraa feetan? Maalirraa feetan? Maalirraa feetan? Maalirraa feetan? Haasaan ለማጥፋት ባሪፍ ማለት ነው። Maalirraa feetan? እድሜ ፍጹም እውነቱን ነው ያልከው። Harka kennuuf dur boontuu amma daran boo'itti garaa jechan saba hankootii wajjin miidhaatiin ture harka kennuuf. Harmee! Abbaa Caalaa maal? Harmeenoo! Harmeenoo! Harmee! Harmeenoo meedha harmee? Meet obboleeyyan kee Ibsaa fi Falmataan? Obboleewwan koo lamaanuu galaafatan nyaatanii jiran. Waaqayyo lubbuu isaanii haa maaru. Ammas taanaan seenaan warra keessaniin duune numa jira. Jabaadhaa falmadhaa bosonatti galaa. Sila addunyaan maa jallistee kana kun dugugaa sanyiiti Oromoo akkana tammaate. Obsi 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 falmadhaa falmadhaa bosonatti galaa. Hin beekamnu alaagaadhaani nu Oromoodha waan nu beekani duduuti waan nu keessa jirru itti gabaatu. Harmee! Waan nu keessa Harmee! Harmee! Ammadaan fayyini!